Markaz Shamsul Islaam oomisha dhaalotaa, madda burqaa diinii, caayaa teessayyotaa, qubsuma islaamummaa, ganda milkii haqaa, ijaarsaan hundaa'ee diinii babal'isuuf ol nu qabee maqaa. Markaz Shamsul Islaam oomisha dhaalotaa, madda burqaa diinii, caayaa teessayyotaa, qubsuma islaamummaa, ganda milkii haqaa, ijaarsaan hundaa'ee diinii babal'isuuf ol nu qabee maqaa. Deemtanii deemsisuuf ejjata fuulduraa, seenaadhaaf ceesisuuf keettanii bu'uuraa, hundumaa hammataa akhlaaqa islaamaanii akka isin dhaaluuf bareedumni diinii, jaalalaan hangafaa naamusa barsiisoo, mahabbaa qur'aanaa onnetti gad buusuu, akka hiriyoomuu jecha rabbii guddaan jireenyi haa toluuf miidhage waa hundaan. Markaz Shamsul Islaam oomisha dhaalotaa, madda burqaa diinii, caayaa teessayyotaa, qubsuma islaamummaa, ganda milkii haqaa, ijaarsaan hundaa'ee diinii babal'isuuf ol nu qabee maqaa. Markaz Shamsul Islaam oomisha dhaalotaa, madda burqaa diinii, caayaa teessayyotaa, qubsuma islaamummaa, ganda milkii haqaa, ijaarsaan hundaa'ee diinii babal'isuuf ol nu qabee maqaa. Alif jettee kaatee imala beekumsaa, guufuu kaayaaf kaayyoo hunda nu ceesisaa, akka deemu abdiin miilaan afoolaalaa, utubaa beekumsaa kaayyoodhaan imala. Isintu gaachanaa bareeduma diinii, waardiyaa qur'aanaa beekumsa ilmiinii, daandii sahaabotaa akka deemu dhalli milkii haa hordofuuf isa hundaaf falli. Markaz Shamsul Islaam oomisha dhaalotaa, madda burqaa diinii, caayaa teessayyotaa, qubsuma islaamummaa, ganda milkii haqaa, ijaarsaan hundaa'ee diinii babal'isuuf ol nu qabee maqaa. Markaz Shamsul Islaam oomisha dhaalotaa, madda burqaa diinii, caayaa teessayyotaa, qubsuma islaamummaa, ganda milkii haqaa, ijaarsaan hundaa'ee diinii babal'isuuf ol nu qabee maqaa. Kabajaa namummaa, ulfina uumamaa, tiksee kan bareechuu diinii islaamummaa, walqixxummaa labsee hunda ilmaan aadamiif seera hin shaaramne taahu zalaalamii. Barsiisota haqqii irra caalaa namaa kan baree barsiisee eenyuun madaalamaa, gaarii namaa rabbiin ol fuudhe qur'aanaan milkii har'aaf borii kenneef islaamummaa. Markaz Shamsul Islaam oomisha dhaalotaa, madda burqaa diinii, caayaa teessayyotaa, qubsuma islaamummaa, ganda milkii haqaa, ijaarsaan hundaa'ee diinii babal'isuuf ol nu qabee maqaa. Markaz Shamsul Islaam oomisha dhaalotaa, madda burqaa diinii, caayaa teessayyotaa, qubsuma islaamummaa, ganda milkii haqaa, ijaarsaan hundaa'ee diinii babal'isuuf ol nu qabee maqaa. Ifaa jiruu kootii dungoo hin dhaabbanne, bubbeen halaalarraa kaan isan dhaamsine, kan xiqqaa fi guddaan qabateetiin deemu, kan boqannaan sammuu keessatti argamu. Gaalanni kee guddaa himee hin xumuru, Rabbiin mootiin guddaan isin haa nassaru. Ustaazii Abul Mujaahidii, umriin kee haa turu. Kaa'umsa guddinaa kan namummaa ibsu, fakkii gaara gubbaa kan tokkummaa labsu, akkaataa jireenyaa naamusa bareedaa siitu nu garsiisee daandii milkii hundaa. Markaz Shamsul Islaam oomisha dhaalotaa, madda burqaa diinii, caayaa teessayyotaa, qubsuma islaamummaa, ganda milkii haqaa, ijaarsaan hundaa'ee diinii babal'isuuf ol nu qabee maqaa. Markaz Shamsul Islaam oomisha dhaalotaa, madda burqaa diinii, caayaa teessayyotaa, qubsuma islaamummaa, ganda milkii haqaa, ijaarsaan hundaa'ee diinii babal'isuuf ol nu qabee maqaa. Jijjiirama fiduuf hojiin agarsiisa, dukkana balleessuuf baatan gahee keessaan, akka hundaaf tolu daandii diddiriirsaa, dursa imaltanii caaltanii hundasaa. Dhaalota geeddaruuf hayyootaan hundaa'ee, jijjiirama fiduuf leenjisuuf qophaa'ee, abdii biyya kanaa dargaggoo fuuldura utubee jabeessuuf halkan guyyaa joora. Markaz Shamsul Islaam oomisha dhaalotaa, madda burqaa diinii, caayaa teessayyotaa, qubsuma islaamummaa, ganda milkii haqaa, ijaarsaan hundaa'ee diinii babal'isuuf ol nu qabee maqaa. Markaz Shamsul Islaam oomisha dhaalotaa, madda burqaa diinii, caayaa teessayyotaa, qubsuma islaamummaa, ganda milkii haqaa, ijaarsaan hundaa'ee diinii babal'isuuf ol nu qabee maqaa. Hunduu sin abdaatee gaara keessan dhufaa, Quraanaa wal baruuf faanaa sin hordofaa, akka guyyaa borii deebiin isaa tolu, akka fuula rahmaa milkaa'ee hoffolu. Jaabaadhaa jajjaboo jiilii nuuf haaromsaa kabaja islaamummaa daachetti deebisaa hooma hundaa caaluu dhaalota faarfamuu taahuu qabdan booda tuuta jallaatamuu. Markaz Shamsul Islaam oomisha dhaalotaa madda burqaa diinii caayaa teessayyotaa qubsuma islaamummaa ganda milkii haqaa ijaarsaan hundaa'ee diinii babal'isuuf ol nu qabee maqaa. Markaz Shamsul Islaam oomisha dhaalotaa madda burqaa diinii caayaa teessayyotaa qubsuma islaamummaa ganda milkii haqaa ijaarsaan hundaa'ee diinii babal'isuuf ol nu qabee maqaa.